Kunuu qabsoo takka. Yoo dandeesse hoo, ati hoo karaa kamiiniin akkamittiin irratti hirmaadhaa? Yoo maal godhee biyyi tiyya tun? Haa, amma fakkeenyaaf reaction mucaa tokko laalee, Taanzaaniyaa wayiidhaan isaa, I feel like Itoophiyaadha bakka ta'ana, bakka na buute, Afrikaa bakka buute. Arra waa'ee mandara, waa'ee gandaa, waa'ee gosaa, waa'ee jinnii waan xixiqqoo keessa gaddeemnee tana lakkaa'u osoo hin taane, Itoophiyaa bira kunnee, Itoophiyaa irra guddannee, akkamitti Afrikaa bakka buunee, Afrikaawii akka Afrikaa yaaduu eegalla. Akkamitti Afrikaaf mataa taana? Akkami Afrikaa keessa deemnee invest goonaa? Arra micro dubbiin tun nama hedduuf hin galtu jira keenya. Dubbiin amma capital gabayaa jedhamtu tun amma isin hin galtu jira keenya. Bubbultee isin hin galti. Waggaa 5 dura, akkuma amma dura waggaa 7 dura itti ashoofaa turre, amma namaan galtu. Booda namaa galti. Arra kaampaaniin Abdalla yookaan Caalaa yookaan namni tokko eegale Itoophiyaa keessatti microdhaan maallaqa liqii fudhatee kaampaanii idea tokko lafa gadhaabe, ideaan isaa sun guddata. Akka Apple, akka Amazon, akka Maariyyoo, akkanuma nasi ilmi namaa kun ka'ee tokkummaa waa kalaqa ilmi namaa. Ammas bakka rakkoon jirtu ilmi namaa waa ni kalaqa. Kanaaf immoo haala mijeessuu, regulation tolchuu, heeraa fi seera bareechuu, akka easytti ilmi namaa kaapitaala access argatu. Kaapitaala erga argatee hoo, kaampaanii isaa kana guddisuuf maal godhuu qaba? Stock marketiif dhaleessuu, akka amma ijaaramaa jiru kana. Erga stock marketiif dhaleesse maal godha? Sheerii isaa gurguratee kaampaanii isaa kana guddisu. Anilleen achi keessaa sheeriin qaba, ati sheerii qabda, namuu sheerii qaba jechuudha. Kaampaaniin kun gaafa guddate maal ta'a? If bira kutee, Itoophiyaa bira kutee, Itoophiyaan maaltu deemte? Fakkeenya Afrikaa ta'aa jirti. Arraan tana dirree xayyaaraa ka addunyaadhaan ka AI ka waan adda addaa qabu, ka zamanaayii yookaan ka ammayyaa kana gaafa isiif tolfatte. Gaafa elektiriikaaniif dandeesse, gaafa warshaaniif dandeesse, gaafa waa hundaaniif dandeesse. Eessatti deemaa jirti biyyi tun? Sini galee, yeroo uummanni western capitalismiin decline godhan biyyi teenya guddachaa jirti. Sini gala. So kanaaf ani hoo akkamittiin ulee fuudhee biyya tana warra diiguu wajji, amma miqanyaa akka Ijiptii tanaa fi miqanyaa akka Shaabiyaa tanaa wajjin akkamittiin biyya tiyya diigaa? Mee ilaala, bakka inni dhaqe irraa Itoophiyaan hagam takka. Gurbaan kun guyyaa takka taa'ee, amma dheengadda kalee Aljeeriyaa ture, commentii jala gaafatanii, "Itoophiyaa I wish I stay 2 days" je, 2 days mucaan sun. Energy biyya sanii ilaalee jechuudha. So kanaafi waan qabnu tuffachuu gaarii miti. Namni keessattuu yoon akka sabatti illee gaddeebi'ee wanni jee maal jedhani, "ኦሮሞ አገር ማስተዳደር አይችልም፣ ኦሮሞ አገር መምራት" No, ኦሮሞ አገር መምራትም ይችላል፣ ማስተዳደርም ይችላል፣ መገንባትም ይችላል። Agarsiisaa jira. Sini gala, arra Ameerikaa keessa karaa cabe tokko, karaa tokko yoo ni tolchine jedhan, ganaa koongiresiin irratti mari'atee waggaa 50tti fixa. Karaa tokko tolchuun Ameerikaa keessa. Chaayinaan biyya isii waan tokko arra yoo ni jaara jette, isaaniif UA'n jaaran. Arra injiinaraan bulaa jirti Chaayinaa fi biyyi UA'n injiinaraan bulaa jirti. Itoophiyaanis arra injiinaraan bulaa jirti. Dhiisa lawyeraa fi polotikaa, warra polotikaa kana dhiisa. Si galee, maaliifi biyyi takka ka jijjiiramtu yoo ummanni tokko guddinaaf sammuu isaa jijjiire qofa. Si galee, sammuun namaa jijjiiramuu qabdi. Sammuun namaa siyaasaa keessaa brainwash godhamee karaa polotikaa keessaa bahee karam deemuu qaba. Karaa misoomaa deemuu qaba. Namuu karaa dalagatuu, karaa misoomaa, karaa jijjiiramaa deemuu qaba. Walli ijaaree micro economydhaan karaa qarshii takkittii qabdu baankii keessa kaachuun akkamittiin invest godha? Okay, ani invest gochuu hin danda'u. Eenyu wajjin invest godha? Wal barachuu, wal barsiisuu, waan akkanaa wal barsiisuu. Arra qarshii 100 fuudhee yookaan qarshii 500 yookaan qarshii 1000 Itoophiyaa birrii san fuudhee eenyu biratti yooniin invest godhadhee qarshiin tiyyatuun naa guddatti? Eenyu bira yoon geesse naaf barakatti? Arraan tana fakkeenyaaf kaampaanii hedduu jira. Kaampaanii real estate jira. Kaampaanii oilaa jira. Ka dahabaa jira. Manufacturing jira. Ni filatta. Ka barbaaddu keessaa filatta. So akkam godheetiin maallaqa kiyya kana hiddaan savingii keessa kaa'u, akkam godheetiin invest godha kaampaanii kana wajji? As diaspora or as akka nama jiraataa biyyatti jechuudha. Kanaafi dhugaa wanni amma dalagamaa jiru, gurbaan amma dheengadda ISPD'n jettan sun ragaa takka mul'isee jira jechuudha. Waan gaariidha, waan gaariidha. Maaliif, yoo tana osoo hin dubbanne bira kunne miqqanyummaa nama fakkaatti. Namni nama hin galatoonfanne rabbillee hin galatoonfatu. Kanaaf hojii jiran Injiinaroota warri biyya bulchaa jira, warreen akka Adaanech Abeebee, warri akka eenyu, Taakkala Uumaa fa'a. Jarri kun warra jijjiiramaaf foundation Itoophiyaa lafa kaayaa jiran. Arra Itoophiyaa bira kutanii Afrikaadha ijaaraa jiran. Arra wanniin Gaanaa maali, paarlaamaan Gaanaa waa Itoophiyaa haasawa. Maal jette namitti paarlaamaa? Wanni hoteela keenyarra hanguma AU dheeynu, African Union hanga dheeynutti, Itoophiyaan waggaa 2, 3 dura dheeyne nu jijjiiramte, karaan isii babal'ate, wanni hundi nu jijjiirame. Maaliif? Ilmi namaa niin jaare yoo jee, niin godhe yoo jee, 24 hour. Chaayinaan yoo bridge guddaa tokko niin jaara jette, guyyaa 10tti fixate, guyyaa 10 saniin ni fixti. 24/7 daleedee resource lafa keessa. Ameerikaan bridge tokko niin dalagaa jette, waggaa 50tti fudhata. Maaliif? Ganaa kirikiriidhaa jira, baajata jira, ciqiciqii jira, asii maarree asii maarree wanni jira, waa'ee dila takkaa jira. Kana jechuudha. Kanaafi dhugumatti dubbachuudhaaf, hegeree biyya teenya ilmi namaa waan hin taane irra wal ajjeesuu, wal fixuurra, dubbii akka Abiyyi jeessanitti irraa cufu. Deema qay bahara saniif dhuma. Wal laal, yoo du'uu keen oolle, deemiti bahara diimaaf du'i, bakka that's it. Asab falmadhu, Asab deebis, ikonoomii biyya sanii ijaara. Hay, boru ganama masjidni Najjaashii gisee dhume. Turistii meeqa akka fidu beeytanii masjidni Najjaashii sun? Turistii hagam takka biyya saniif galee haga fidu. Arra namni famousiin addunyaa tanaa, namni arra speed laalee, hundi isaa tikeeta muratee Itoophiyaa visit godhuu fedha. Yoo arra dhaqee namni torbaan takka taa'ee $5,000 invest spend godhe, hoteela bulee, nyaata nyaatee, gift shopii bitatee, maal godhe, ikoonomii Itoophiyaatiif gaarii. Sini gala? Ikoonomii Itoophiyaatiif waan gaarii. So kanaafi yeroo hunda mee yeroo takka takkaas karaa positiveittis haa waa laallu. Positive. It doesn't have to be negative. Oh, hirribaa ka'ee ani maalumaaf hin gizee hunda beektaa, yeroo takka takka bilisummaan sammuutii fi bilisummaan ikoonomii mataan isaatu biitii ta'e guddattee arguun kana caalaa wanni si gammachiisu hin jiru. Ani amma yeroon waan san laale, dhugaa, I was getting emotion. Maaliif jennaan, biyya tiyya, biyyi tiyya akka guddattu niin fedha. Biyyi tiyya akka jijjiiramtu niin fedha. Dirqama ani kaaremeetira 200 argachuu hin qabu biyyi tiyya guddachuudhaaf. Dirqama takka ani waan takka dhabee waan san, no, no, no. Bar wanni kun waan bar fedhiidhaan dirqama ati bar waan takka bar ati ani amma Itoophiyaa dalaguudhaaf, Itoophiyaa wanni gochuudhaaf, si shoom yaalballaa si shaarii qocaal akka san akka hin taane dubbiin biitii ta'e gizee addunyaa irratti maqaan isii waan gaariin sii ka'u, Hindiin gizee sii faarsitu, gizee kaan sii faarsu, you should jaalachuu qabda malee biyya ta'e jibbuu hin qabdu. Maaliif? Lammii tiyyaa jira, fira kiyyaa jira, aanaa kiyyaa jira, meeqaa jira achi keessa. Yoon ani wanni ani yoon hin nyaanne biitii tiyyaa badu, no, haanaa jiraatanii, haa itti naa guddatanii. Hay, bar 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 jara keenya, arraan tana bar Ameerikaan bar tiriliyeena meeqaan nurra jira beektan? Ida tiriliyeena 40f deemaa jirra bar, ida akkana gad deemaa jirra bar. Itoophiyaan bar loonii wayyaaneen guurte biliyeena meeqa, biliyeena 58 kan isiin dhiistee deemte, ida negative accountii isiin dhiistee deemte san arra qannasanii qannasanii dalaganii dalaganii asiin gahaa jiran. Addunyaan ragaa bahaa jirti. Kana kataa'ee immoo ani hin argu jedhu jira. Hin agarre kajoo jira. Uu, abiloo maarree ajjees. Oo, achiin lukkuun duute, achiin harree takkaatu jibaa, achiin maariyyootu maarree ta'e, maariyyoo taate, nama du'e, jinni du'e. Ameerikaa keessa namni du'aa jira ateera keessa. Ilmi namaa asitti du'aa jira. Asitti guyyaatii nama ajjeesaa jiran. Kanaaf nuu biyya akkasii dadhabduu harkaa fuunee akkasitti addunyaa duratti akkana fuunee baxala goone. Man, I can't wait to see after 5 yoo Rabbi umrii nu Rabbi nu kanne. Maaliif jennaan, pirojektiin Itoophiyaan qabattee asiin deemaa jirtu, waan xayyaarri Bishooftuu sun fidu taa'u, waan xiqqaa miti, guddina xiqqaa miti taakka. Madaabaraa warshaa qonna keenyaadhaaf waan gaarii, midhaaniin beela nyaataaniif danda'uudhaaf waan gaarii akka maaliin nu danda'a. Elektirikni arra ijaarru kanaaf arra crypto eejen cryptoon arraan tana warri miningii godhu, warri bitcoinii crypto godhaa jiru kun Itoophiyaa laallataa jiran, energy irra kisha jedhanii achitti data centerii banachuu fedhan. AI'n arra Itoophiyaatti wanni godhachuu fedha. Bakka namni qabeenya qabu maal godhuu fedha? Arra Itoophiyaa dhaquu fedha. Ilmi Taanzaaniyaa tokko, ilmi Afrikaa tokko, ilmi biyya biraa jiru tokko eessa dhaquu fedha? Itoophiyaa dhaquu fedha. Maaliif? Itoophiyaa argire. Itoophiyaa yoo laalu, hunoo gurbaan dhengatti agarsiise, karaan isii qulqulluu, waa takka qushaan lafarra hin jiru. Ta dur ajaadhaaf deemuu hin dandeenye san arra jijjiiramtee jirti. Arra arraan tana yoo wal gurmeessee, mee diyaaspooraa waan biraan godhina, wal ijaaraati. Mee kara kamiin Invest goona biyya teenya irratti. Mootummaa kana akkami mee amma isin wanni isin mootummaa irratti dhiibbaa godhuu qabdan qarshii dhibba dhibba oli baastanii kilaashiin deemaati mootummaa jiisaa ja'ati. Faannoonis asii maallaqa ergee, ka faannoo deeggarus, ka shanee deeggarus maallaqa ergee, ka wayyaanee deeggarus maallaqa ergee, nageenyi hin jiru, bullshit jetta. Nageenya ka dhorke si maallaqa ka ergaa. Maaliif doolaara 100 ati asitti stock marketii itti bitattee, maaliif invest itti gootee, maallaqa san jijjiiramtee biyya teetiif bu'aa takka maan goone? Takka maaliif hegeree biyya teetii, biyya tee ta'arraan tana xayyaaraan tokkoffaa, bishaaniin tokkoffaa, waa hundaan tokkoffaa taate, arra immoo stock marketiidhaan tokkoffaa ta'uudhaaf deemaa jirti Itoophiyaan arra. Regulationa san lafa kaayaa deemaa jirti. Arra marketiin Itoophiyaa arra akka Afrikaadhaaf fakkeenya ta'aaf deemaa jira. Arra stock market san keessa akkamittiin invest godhaa? Okay. Karaa real estateiin bitadha moo, karaa energyitiin bitadha moo, karaa dahabaatiin bitadha moo, yoo karaa kamiin bitadhaa jettee karaa itti wanni gootu yaadu. That's it. Kana biyya teenyaaf guddina. Guddina irratti kunu gootummaa tokko beektani. Misooma irratti qalbii deeffachuun gootummaadha. Gootummaan qarshii doolaara 100 erganii deemite abaluu ajjeesi, abaluu wanni godhi, kuni gootummaa miti. Gootummaan akka amma hojiidhaan dalaganii nama agarsiisan kana. Galatooma waan hojii turtaniif. Waa'ee amma jijjiirama Itoophiyaan agarsiisaa jirtu kun hedduu murteessaa waan ta'eef, hedduu ammallee by imagine 2029 gaafa airportiin sun dhume, newsiin akka amma energyiin amma jiru kun torbaan kana jiru caala dhufu ta'a. Amma amata 3 booda maal faatu eebbisamuu deema? Madaabaraa warshaa eebbisama, dirree xayyaara Bishooftuu eebbisama, masjiida Najjaashii aalamni islaama addunyaa deemee ganaa daawwachuu ta'a. Maaliif seenaan nabi Bilaal, I mean, seenaan sahabaa Bilaal achi keessatti akka museuma ta'a. Ta Ummu Ayman achi keessa jira. Itoophiyaan kan Najjaashii akkasii jira. Arra masgiidni akka Turkii, arra Turkii tana turistii irraa maallaqa xiqqaa mee gootiin seenaa masgiida wanni Ayyuub achi jiru saniif. Maaliif? Kunis karaa systema itti turistii irraa maallaqa argattu. Kunilleen arraan tan arra Najjaashiin akkas fakkaatu san gizee ijaaramee dhumee galii Itoophiyaadhaaf galii guddaa galcha karaa turistii irraa. Turistii irraa ammallee isa qofaa miti ka galii galchuun, akka amma agartan museuma jira. Hedduu nama boonsa. Gizee Itoophiyaan nuti Afrikaanonni kaan bilisoomuudhaaf celebrate godhan, guyyaa itti bilisooman celebrate godhan. Nuti immoo guyyaa itti injifannee celebrate godhaa jirra. Gizee jedhan waatu nama dhagahama gama keenya. Come on, man. Itoophiyaa ta'uun bar dur bar nama qaanfachiisa. Ameerikaa fa'aa keessa warri dur dhufee ni qaanfatan Itoophiyaa. Maaliif? Dur akka ammaa kanallee moobaayillee hedduun jiru. TV ilaalanii, gizee TV ilaalan warri churchii kun ganama ganama, "Please, Afrikaa haa gargaarru, Afrikaa bishaan haa gargaarru, Afrikaa maarree haa gargaarru" yaani eenyu fidan? Ijoollee Itoophiyaa fidan, ijoollee lafeen akkana keessaa, ijoollee gaafa abaara akkasitti wanni taate. Si galee san garsiisaa turan, arra sun hin jiru jechuudha. Kana hedduu galatooma. Jamaal Waariyoo waa'ee nageenya haasee ka jettu, nageenya eenyu dhorke? Mootummaan akkana busy tahee karaa ijaaruun, warshaa ijaaruun, elektiriika ijaaruun busy tahee jira. Namni nageenya dhorkaa jiru warra sammuun isaa siyaasaadhaan qollofamte qofa. Nama sammuun isaa siyaasaa qofa, maaliif ana malummaan hin taane, yookaan warra ulee warra siyaasaa ta'e, ulee warra siyaasaa. Laala, warri siyaasaa gosa hedduu jira. Fedhu qawwee hidhate haa ta'u, karaa adda addaatiin namni gisee poolitikaan kasaare bakka haruma itti Itoophiyaa tana akkamitti jiina, akkamitti jiisina. Abba, diina hedduu qabna. Misraan, Ijiptiin diina keenya guddaa. Isaas Afuurqii diina keenya guddaa. Amma maaliif ulee isaanii ta'a? Maaliif hin doolaara 100 si ergee deemiti hunoo kilaash bitadhaati deemaa makiinaa karra dhaabaa saama waajjeessa, maaliif hin ja'an? Deemaa kana godhaa jedhe. Asii maallaqa ergaa nagee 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 dhorkaa mootummaan, nagee haa ganarra akkam si godha mootummaan, akkam akkam si godhume? Hin jiru jechuudha. So kanaaf nageenya ha dhorkaa jiru warruma shoror keessaa jiru, warra waa'ee boruu yaaduu hin dandeenye, waa'ee biyyaa yaaduu hin dandeenye. That's it. Arra biiti injiinaraan bulaa jirti. Nuti biiti akka Chaayinaa akka taatu feena. Nuti biiti akka injiinarri bulchee biyya ijaaru feena malee nuti nama poolitikaa talaantalaa oolu, poolitikuma haasa'u, poolitikaa qofa haasawaa oolu hin barbaannu. So kanaaf arra injiinaraa biyya bulchaa jira. Injiinarootaan bulaa jirti biittini. Haa injiinaroonni bulchanii haa ijaaran biyya, bakka san barbaanna. Hello? Okay, ayyee, bye. Ayyee, bye. Ayyee, ayyee. Akkasanii hedduu galatooma. Hedduu galatooma. Dhaamsiniin arra dhufeef waa'ee jijjiirama biyya teenya agarsiisaa jirtu, keessattuu warra diyaaspooraa, ifirra rafinaa. Biitti namaa biyyuma namaati, dalagadhaa. Waan save gootan gizee hunda invest godhaa. Maallaqa keessan invest godhadhaa, haga dandeessan invest godhadhaa. Yeroo hunda akkanumatti ustaniituma social media kan akkanuma godhaan oolinaa, social media akkana godhaan oolinaa. Waa babbaradhaa. YouTube faa seenaati, akkamitti waa invest godhan, akkamitti stockii kana godhan, akkamitti maallaqa make godhan faa, how to make money from stock market, option market or swing market, daily trade, whatever. Like, there is so many way to make money. Karaa adda addaatiin chanceii qabdan. Warri biyya alaa jirtan, warri diyaaspoora irra jirtan kun chanceii bareedaa qabdan. Muuxannoo asii fudhattan tana faa biyya teessan faadhaaf geessa. Akkamitti maallaqa invest goona? Qarshii qabnu tana mee karaa kamiin invest godha? Maaliif baankii keessa, baankii yoo ati invest hin goone, maallaqa kee kana fuudhee nama itti dalaguu beekuuf kannee achirraa namni maallaqa keessan itti dalagata. Ati akkatti maallaqa invest gootu akka heegeree fuulduraaf wanni gootu san gubbaan immoo biitii ta'e, alhamdulillah, guddachaa jirti, if ijaaraa jirti. Ha'i wajji jaari, dandeenyaan godhi. Yoo san hin taane immoo asumaa qabsoo qabsoo itti mataa if garagalchaan ooliini. Hedduu galatooma.